harka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Bunnoo Waabeekooti. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turan affeerraa kiyya. Labsiin lagannaa gabaa fi uggura geejjibaa marsaa lammaffaa ka'uu qeerroon bilisummaa Oromoo beeksise. Abbootiin Sinodosii Oromiyaa teessoo Pheexroos hundeessuun hidhaman reebichi irratti raawwatamuun beekamee jira. Erga labsiin uggura geejjibaa fi lagannaa gabaa xumuramee booda mootummaan abbootii qabeenyaa hidhaa jiraachuu maddeen keenya ifoomsan. Har'a deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Labsiin lagannaa gabaa fi uggura geejjibaa marsaa lammaffaa ka'uun qeerroon bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Daa'ummataa labsii lagannaa gabaa fi uggura geejjibaa marsaa lammaffaa dilbata darbee amajjii 28 bara 2024 sa'a 12 irraa ka'ee sirna cunqursaa PP irratti waamamee ture ka'uu qeerroon bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Akka ibsi qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kaleessa guraandhala 2 waaree booda baasee agarsiisutti labsiin kun galgala kaleessaa sa'aatii 12 irratti xumura argachuun har'a ganama irraa ka'ee uummanni hojii idilee isaatti akka deebi'u ifoomee jira. Kana malees labsii kana keessatti midhaan nyaataa fi loon lukkuuwwan dabalatee gara magaalaa Finfinneetti fe'uun kan hin danda'amne ta'uu Finfinnee irraa garuu Oromiyaatti konkolaataan dhorkaa tokko malee hojjechuu akka danda'us ibsichi addeessee jira. Qeerroon bilisummaa Oromoo bakkoota adda addaa jirtanis labsiin lagannaa gabaa fi uggurri geejjibaa ka'uu hubattanii akka hawaasni keenya daandii irratti hin rakkanneef qajeelfama kana hojiirra akka oolchitan jechuun dhaamsa dabarsee jira. Wallagga Bahaa aanaa Jimmaa Arjoo keessatti waraanni maafiyaa PP namoota nagaa hidhaa jiraachuun himamee jira. Murni bilxiginnaa yeroo ammaa teessumni aangoo isaa rafamaa jiru waan qabee gadhiisu wallaaluun ilmaan Oromoo hiraarsaa kan jiru. Labsii qeerroon bilisummaa Oromoo uggura geejjibaa fi lagannaa gabaa taasisee tureen namoota hedduu hidhanii jiraachuun beekamee jira. Mootummaan PP hawaasa Oromoo dararuu hojii idilee isaa kan godhate hoggaa ta'u sababa ilaalcha siyaasaatiif uummata gidirsaa jiraachuun ni yaadatama. Gareen kun wal nyaatinsa keessoo isaatti mudateen bakka lamatti kan qoodame hoggaa ta'u garee maafiyaa hidhannoo fi qabeenya qabu akkasumas garee mootummaa naannoo Oromiyaa humnaan caasaa mataa isaa jalatti hoogganuu barbaadu jedhamuun adda qoodamanii jiru. Bulchiinsi mootummaa Oromiyaa kashalabboota beekumsa siyaasaa hin qabne walitti qabuun namoota dararaa jira. Haaluma kanaan namoonni magaalaa Naqamteetti hidhamanii jiranis baay'inni isaanii namoota 12 ol ta'u jedhamee jira. Akka fakkeenyaatti obbo Baashaa Caalii konkolaataa fi konkolaachisaa isaa waliin hidhamanii kan jiranii fi Lammisaa Tarrafaa, Saayidee Muhammad, Roobaa Hurrisaa, Darajjii Abaatee, Galaan Baqqalaa, Addaamuu Xiixaa, Sambee Dimbaasaa fi Geetaanee kan jedhaman dabalatee namoonni hedduun hidhamanii akka jiran maddeen magaalicharraa nuuf himanii jiru. Abbootiin Sinodosii Oromiyaa teessoo Pheexroos hundeessuun hidhaman reebichi raawwatamuu maddeen keenya nuuf ifoomse. Abbootiin amantaa Ortodoksii Oromiyaa Sinodosii teessoo Pheexroos erga hundeessanii booda magaalaa Shaggar Buraayyuutti hidhamanii turan ganama har'aa guraandhala 3 bara 2024 iddootti hidhamanii turanii baasuun laga Xaafoo geeffamuu maddeen keenya himanii jiru. Abbootiin Sinodosii Oromiyaa teessoo Pheexroos hundeessuun hidhaman Abuune Gabriel, Abuune Barsumaa fi Abuune Iyyaasuu kanneen jedhaman magaalaa Buraayyuutti kan hidhamanii turan har'a ganama namoonni gaafachuu deemuun bakkatti hidhamanii turanii dhabuu isaanii himaniiru. Kanaanis barbaachaa fi hordoffii taasifameen laga Xaafoo laga Daadhiitti mana dukkanaa keessatti hidhamanii argamuu maddeen himuun reebichi irratti raawwatameeras jedhamee jira. Kana malees miseensotaa fi deeggartoonni Sinodosii Oromiyaa magaalaa Buraayyuu dabalatee magaalaa Naqamteettis hidhamaa jiraachuu maddeen dabaluun himaniiru. Mootummaan huccuu Oromoo uffachuun Oromoo dararaa jiru abbootii amantii sabichaa salphisuun hidhee dararaa jira. Erga labsiin uggura geejjibaa fi lagannaa gabaa xumuramee booda mootummaan abbootii qabeenyaa hidhaa jiraachuun himamee jira. Labsii lagannaa gabaa fi uggura geejjibaa guyyaa kaleessaa xumuramuun har'a namoonni akka hojiitti deebi'an ibsame sababeeffachuun uummanni hojii daldala isaaniitti kan deebi'anii fi konkolaattonni magaalaa keessa sochii yeroo eegalanitti waraannii fi caasaan bilxiginnaa
maaliif mana hojii bantuu fi konkolaataa ooftu jechuun qabee hidhaa jiraachuu maddeen himaniiru. Ganama kana magaalaa Naqamtee keessatti hawaasa hojiitti deebi'e kanaan eenyuun dhageessanii hojii dhaabdanii eenyutu hojjedhaa jennaan eegaltan jechuun uummata hidhaa jiraachuu maddeen keenya eeran. Kana malees ganamaarraa konkolaachistoota baajaajii walgahii waamanii sodaachisaa jiraachuun himamee jira. Kaleessatti gaafatamaan waajjira kominikeeshinii Bilxiginnaa Oromiyaa obbo Ayluu Addunyaa waamicha lagannaa gabaa fi ugura geejjibaa kun hirmannaan uummataan fashalaa'ee jechuun himaniiru. Hoggaa labsiin lagannaa gabaa hojiirra jiru mootummaan abbootii qabeenyaa hidhuun akka hojjetaniif doorsaa tureera. Ammoo erga lagannaan gabaa xumuramee booda maaliif hojjettu nu dhaga'uu diddanii qaama bosona jiru dhageessu jechuun namoota hojii eegalan hidhaa jiraachuu maddeen keenya ibsaniiru. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork odeessaaleen keenya kan guyyaa har'aaf qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana ture Nabbuun Nawwaa Beekooti. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork subscribe share gochuu itti fufaa isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif galatooma.